Insha Allah, yoo Rabbiin fedhe, kitaaba siiraa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, kitaaba urjuuzaa 100, Urjuuzatul Mi'iyyaa, walaloo 100 kitaaba jaamu eegaluudhaafi darsii afraffaa kitaaba urjuuzaatirra jirre jechuudha. Warraan tana gargaarsa Rabbiitiin Rabbiin nuuf haa laaffisu insha Allah. وقال الناظم رحمه الله رحمة واسعة: وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 ذكرى لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها. Akkana jee duba abbaan nazmii, Rabbiin rahmata isaaf haa godhu. Duuba gartee walaloo kalee keessatti dubbanne keessatti, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaamii, nagiyaa fi rahmanni isa irratti haa jiraatu, maal jenne? Waa'ee baqeessaa qoma isaa, akkasuma waa'ee duuba gartee qoma isaa baqeessaadha irratti, waa'ee taateewwan gartee qoma isaa baqeessuudhaat irratti dubbanneetiin turre. Duuba gartee suni dabree jira. Arraan tana taarika isaa, akkasuma kalee keessatti, darsii kalee keessatti, inni gama Shaamitti umrii isaa bara 12 yeroo jalqabaatiif adeera isaa Abu Xaalibii wajjin gartee gama Shaam deemee, akkasitti duuba raahibeen kararraa deebisuu dhallee dubbannee jirra. Achi keessatti raahibeen Bahiiraa akka karaadhaa deebise gartee dubbannee jirra san keessatti. Duuba ammallee imala lammaffaadhaa Rasuulli Rabbii, nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, imala isaa lammaffaa keessatti gama Shaam deemuudha nuuf dubbata jechuu kana keessatti, darsii har'aan tanaa keessatti. Duuba gartee wasaara nahawa الشام أشرف الورى في عام 25 ذكر من سرت هاجراتو نحو الشام، gama biyya Shaamitti ni caalaan uumaadhaa kuni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii ni deeme, gama biyya Shaamitti ni deeme. Imala yeroo lammaffaa kan biyya Shaamitti imale jechuudha kuni. Duuba imala isaa lammaffaadha. Duuba Rasuulli Rabbii, nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, gama biyya Shaam ni deeme jee. Duuba في عام 25 ذكرى، في عام jechuun bara، 25 bara 25tti, bara 25tti gama biyya Shaamin deemee jee. Duuba imala lammaffaadha. Udhkuraa kana dubbadhu yookaan yaadadhu jeeme. Imala isaa ka yeroo lammaffaadha kana kan biyya Shaamitti deeme kana dubbadhu. Maaliif jennaan, imala yeroo jalqabaa bara meeqatti deeme jenne? Umrii isaa bara meeqatti kara Shaam deeme inni? 12. Bara 12tti deeme, abbaa akaakoo maal jettan, adeera isaa Abu Xaalibii wajjin. Duuba kun immaan tana umrii isaa bara 25tti kara gartee biyya Shaam deemee jee. Wasaara jechuun Rasuulli Rabbii ni deeme, nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Hawa Shaamii, gama biyya Shaam gartee Rasuulli Rabbii ni deeme jee. Duuba ashraful waraa jechuun irra caalaan gartee uumaa Rabbii, ashrafu jechuun irra caalaan gartee irra kabajamaa fi irra caalaa ka ta'e jechuu. Alwaraa jechuun gartee uumaadha. Irra caalaan gartee uumaa Rabbii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii gartee imala isaa ka yeroo lammaffaadha gama biyya Shaam ni deeme. في عام 25, umrii isaatirraa bara gartee 25titti haariyatti imala lammaffaatiif deeme jee. Duuba udhukuraa jechuun gartee kana dubbadhu yookaan yaadadhu jee. Duuba imala yeroo lammaffaadha. Tokkoffaa duuba gartee Abaa Xaalibii wajjiin deeme jenne, umriin isaa yeroo isaan ganna 12. Har'a immoo yeroonii fi lammaffaa biyya Shaamitti deebi'u, duuba gartee umriin isaa ganna 25, eega guddatee, jabaatee, dardaree, humna baasee. Duuba kuni. Maaliif deeme jennaan duuba li'umminaa Khadiijatin muttajiraa wacaada fiihi raabihan mustabshiraa akkana jee duuba. Li'umminaa aayyoo teenya Khadiijatin Khadiijaadhaaf muttajiraa haala daldalaa taheen duuba. Haayyoo teenya Khadiijaadhaaf muttajiraa haala daldalaa taheeni yeroo imala lammaffaadhaa karaa biyya gartee Shaamitti imalee. Wacaada fiihi jechuun ammallee ni deebi'e, fiihi jechuun baruma 25 kana keessa, gannuma isaa kan 25 kana keessatti deebi'e. Raabihan jechuun gartee tirfaawaa haala taheen, mustabshiraa gammadaa haala taheen gartee gamasaa deebi'ee jee duuba. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaamii yeruma jalqabaatu maaliin beekamaa jennaan, nagiyaa fi rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatu. Duuba gartee jidduu Qureeshiidhaatitti waanni inni beekamuun assaadiqul amiin, isa dhuga dubbataa amanamaa tahe jechuudhaani beekama duuba. Duuba gartee namni gartee amanamaan, namni gartee akkasuma dhugaa dubbatu isa ture. Nama gartee yoonii fi dubbatu dhugaa dubbatu, nama hoggu takkallee gartee kijiba irratti hin arkine, nama amanamaadha duuba. Khadiijaan duuba gartee akkasitti daldala isiidhaa kanaaf jecha yommuunii fi gartee laaltu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii akka inni gartee nama dhuga dubbataa amanamaa tahe eega barteen booda, duuba gartee Nabi Muhammad isiidhaaf ka'ee karaa biyya Shaamitti. Insha Allah bal'ina seenaa itti deebina, karaa biraatitti isinirraa hin gabaabsaa. Ka'ee duuba gartee biyya Shaamitti daldalaaf ka'ee waliin. Deeme eenyu wajjiin jennaan, duuba gartee gurbaa isiif hojjete tokko, duuba gartee eenyu maqaan isaa, duuba gartee maqaa isa san irraanfadheetiin jira. Gurbaan san duuba gartee isiidhaa waliin ka'ee deeme, isaa waliin ka'ee deemee, duuba gartee yommuunii fi gartee deeman kana yeroo lammaffaatillee gizeenii fi inni gaaddisa jala gadi taa'ee gachiisu dadhabee, raahibeen biraa bakka kanatti arkee, duuba Rasuula Rabbii nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu duuba gartee isaa gartee ciisu arkee achitti dhufee duuba gartee gaafate. Duuba gartee hoggaa gaafate, eenyu isi warri muka kana jala jiru jedhanii gizeenii fi isa gaafatu, duuba gartee hoggaanii fi gartee gurbaan isaa waliin deeme kun isaaf deebisaa godhe. Duuba gartee muka kana jala nabiyyoota Rabbii malee namni biraan taa'uu jee. Ammaas raahibeenis ajaa'iba godhe bakka kanatti duuba. Kunis duuba gartee waan ajaa'ibaati. Karaa kana hundatti duuba gartee Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaami akkasitti duuba gartee gaaddisa isaaf godhamaa jechuu aduudharraa Rabbiin akkasi ka'ee deeme, duuba imala kana ka'ee deeme. Li'umminaa aayyoo teenya Khadiijatan jechuun gartee li'umminaa haadha teenya, haadha muumintootaa, Khadiijaa binti Khuwaylid isiidhaaf muttajiran daldalaa haala taheen duuba. Wacaada ammallee ni deebi'e duuba, fiihi jechuun baruma sana keeysatti deebi'e, barri san bara kami, baruma 25 kana keeysa deebi'e. Raabihan jechuun tirfaawaa haala taheen, maalirraa, waan gartee daldalu sanirraa tirfaawaa haala taheen, mustabshiraa gammadaa haala taheen, ammallee haala gammadaa taheeni duuba gartee deebi'e. Maalirraa gammadee jennaan, harkata kanarraa gammadaa, haala harkata kanaan gammadaa taheen, akkasuma gartee waan dalagu kanarraa, daldala kanarraa haala tirfaawaa taheeni gama gartee biyya Shaamirraa deebi'ee jee duuba. Yeroon kun yeroo kamii jennaan, umriin isaatilleen akkasuma yeruma ganna 25 kana keessa duuba. فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها. Duuba gartee fakaana jechuun ni tahee jee duuba. Fiihi jechuun ammallee fiihi kana banu gannuma yeruma ganna 25 jiru kana Khadiijaadhallee nikaa godhate Rasuulli Rabbii nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Duuba yeroo kana Rasuulli Rabbii umriin isaa ganna meeqa jenne? 25 yeroo inni Khadiijaa fuudhu. Khadiijaan duuba gartee yeroo sana ganna meeqaa jennaan, duuba gartee wal dadhabbiidhaatu jira. Gariin 45 ja'a, duuba gartee gariin 40. 30 ja'a, warri 36 moo 8 ju'u. Numa jira duuba bakka kana keessa. Garuu irra gartee mashuhurri isaa irra beekamaan duuba gartee ganna 40. Khadiijaa yeroonii fi rasuulli rabbii isii fuudhu san, nagiyaa fi rahmanni rabbii isarratti haa jiraatu, ganna isii bara 40tti rasuulli rabbii, nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, umrii isiidha bara 40titti, inni bara 25tti Khadiijaa fuudhe jechuu duuba. Fakkaana ni tahe fiihi bara 25 kana keessatti rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaami baruma 25 kana keessatti uqduhu jechuun gartee niqaa hidhatuun isaa ni tahe alayhaa Khadiijaadha irratti. Wabacdahu eega bara 25ti jee duuba. Eega bara 25ti ifdaa'uhu jechuun gartee ay dukuuluhu seensi isaa argame yookaan tahee ilayhaa gama isiidhaatitti. Eega ganna 25 xumureen boodatti, ganna 25 booda Khadiijaadhaa wajjiin walitti ida'amuun isaa argame jedha duuba. Bara meeqa jechuu gisee kana? 26tti isii wajjiin walitti dhufee walitti ida'ame jechuudha kana duuba kanarratti. وبعده jechuun gartee eega ganna 25ti ifdaa'uhu jechuun gartee ida'amuun isaa ilayhaa gama gartee Khadiijaadhaatitti ida'amuun isaa eega ganna 25 xumuree, ganna 25 eega xumureen booda Khadiijaadhaa wajjiin walitti ida'amee jee duuba. Duuba rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaami waa'ee gartee fuudha Khadiijaa keessatti taarika hedduutu jira. Akkasuma seenalleen seenaa dhadheertuutu jira. Duuba nabiyyii keenyaan duratti alayhi salaatu wassalaamii gurguddaan Qureeshiitii fi gartee tujjaarotiin abbootiin qabeenyaatii fi warri aangoolee hundi duuba isii jaalatuudhaa fi kajeeluu fi isii barbaaduu turan akka isii fuudhuuf jecha. Duuba isilleen diddeetiini duuba gartee eeganaan booda rasuula rabbii, nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, isa gartee kabajamaa fi dhuga dubbataa fi akkasuma amanamaa ta'e kana, nageenyi rabbii isarratti haa jiraatu, duuba gartee dhuga dubbatuu isaatiif, amanamummaa tahuu isaatii fi nama gaarii tahuu isaatiif jecha Khadiijaa gartee akkasitti isa filattee, akkasitti duuba gartee rasuulli rabbii isii fuudhe jechuu duuba. Osoonii fi gartee warri gurguddaan gartee Qureeshiidha hundinuu anaa fuudha, anaatiitu gartee wanti je'ee eegaa jiranii Khadiijaa rasuula rabbiititti heerumte, rabbiin isirraa haa jaalatu duuba. Duuba gartee insha Allah rabbiin nuuf haa laaffisu. Duuba gartee waan kana keessatti waanni addaan baafattan, rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaami imala isaa ka yeroo takkaffaa biyya Shaam deeme keessatti yeroon suni umrii isaatirraa ganna 12. Eenyu waliin deemee jennaan, gartee Abaa Xaalib akaakoo adeera isaatii waliin deeme. Duuba gartee Abaa Xaalibii wajjiin gama gartee Shaamitti deeme. Yeroo san Abaa Xaalib gartee harka qalleeyyii ture. Yeroo sana keessatti qabeenya dilas hin qabu. Duuba gartee abbaa ilmaaniiti. Duuba yeroo kana duuba gartee Abaa Xaalib daldalaaf jecha yommuu ka'ee bahu, inninis rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaamii jala mararame. Duuba Abaa Xaalibilleen gartee isa dhiisuu garaan dadhabee, akkasuma gartee nama biraatitti illee of malee waan hedduu jaalatuuf amanuun isa dhibnaan fuudhee of jalaan bahee. Akkasitti duuba gartee osoo biyya Shaamsan osoo hin deemin imalli isaanii sababaa gartee Bahiiraan yookaan sheektichi gartee ummata qeensiidhaa karatti isaan arkee deebi'uu itti eega murteesseen booda deebi'an. Ammoo gartee yeroo lammaffaatiif eega inni dardaree guddatee ganna 25 gahe booda kan ka'ee gartee akkasitti biyya Shaamitti deemee jee duuba. Sababiin inni biyya Shaamitti deemeef duuba gartee eenyuuf jennaan, haadha teenya Khadiijaadhaaf jecha isiidhaaf daldalaa haala taheeni ka'ee karaa biyya Shaamitti deemee jee duuba. Haala gartee biyya Shaamitti gartee waan inni deemuuf kun Khadiijaadhaaf daldaluu jecha, waan biraatiifi miti jechuu duuba. Insha Allah Rabbiin gartee nuuf haa laaffisuu. Darsii keenya karraan tanaa asirratti dhaabna. Irraan isiniif deebi'aa hoggu takka. Hin buufne. Wasaara jechuun gartee Rasuulli Rabbii ni deeme nahawa Shaami jechuun gama biyya Shaam ni deeme jee duuba. Wasaara jechuun ni deeme nahawa Shaami jechuun gama biyya Shaam ni deeme ashraful waraa. Irra caalaan gartee uumaa Rabbii duuba gartee ka tahe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami. Ashraf jechuun gartee irra caalaa ka tahe, alwaraa jechuun uumaadhaa ka tahe, irra caalaan uumaa gama biyya Shaamitti ni deeme. Fi caamii 25, bara isaa ganna 25tti gartee imala yeroo lammaffaadhaa kahee gara biyya Shaamitti deeme. Udhuquraa jechuun kana yaadadhu, mee kana dubbadhu jee duuba, imala isaa ka yeroo lammaffaadhaa kana. Maaliif deeme jennaan, sababiin isaa li'umminaa Khadiijatiin, aayyoo teenya Khadiijaadhaaf, muttajiraa, haala daldalaa taheen duuba. Haala aayyoo teenya Khadiijaadhaaf daldalaa taheeni ka'ee gama biyya Shaam imale. Wacaada jechuun ni deebi'e, fiihi gannuma 25 kana keessa, raabihan, tirfaawaa haala taheen, gartee waan daldalu kanarraa gartee tirfaawaa haala taheen duuba. Mustabshiraa jechuun haala gammadaa taheen. Fakaana fiihi jechuun ammallee ni tahe baruma 25 kana keessatti uqduhu jechuun gartee nikaa hidhatuun isaa calayhaa Khadiijaadha irratti duuba. Wabacdahu eega ganna 25tii ni tahe ifdaa'uhu, eega ganna 25tii hite, eega ganna 25 xumuree tahe duuba. Ifdaa'uhu jechuun eeyi dukuuluhu, isiidha irratti seenuun, isii waliin qunnamtii godhuun, walitti hidaamuun isaa ni argame. Eega ganna 25 xumurame ni tahe jedhuba. Ilayhaa jechuun gama gartee Khadiijaadhaatitti eega ganna 25 xumuree ganna 26ffaa keessatti isiidhaa wajjiin walitti dhufe. Akkasitti duuba darsiin keenya kaafraffaadha kitaaba seenaa Rasuula Rabbii, kitaaba Urjuuzatul Mi'iyyaa ja'uu arraaf asirratti dhaabbatti. Torbee dhufuu yoo Rabbiin fedhe hanga walitti deebinu, insha Allah Rabbiin nuuf haa laaffisuu, asirratti dhaabne. Insha Allah yaadaa keessan, muraada keessan Rabbiin isiniif haa guutu. Hamtuu takkallee Rabbiin isinirraa haa qabu. Taqaraatan bakkatti isinii qabee taqaraatuudhaaf itti imaltanillee Rabbiin isiniif haa laaffisu isiniin jenna. Insha Allah hanga darsii kitaaba.